Ashama harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenyaa egaan daawwattoota keenyaa akkuma beekamutti wanti nuti jenne hundi diriiree lafa isaatti isiniif ifee jira jennee amanna. Keessaayyuu haala muddama biyyattiin keessa jirtu irratti mootummaan halkan walakkaa humnoota kaadiree yookaan paarlaamaa keessatti yaametiin mariisisaa ture. Mariisan irratti miira warra achirratti kaadiroonni yaamaman miira akkamii keessa akka turan hundi keessanuu argaa jirtan. Jara keenya nuti gaafa waa gabaasnu lafa waaqaa gadi buusnee yookaan uumnee miti waan lafa jiru wayii waan qabatama qabu wayii isiniif himna. Kaleessa galgala waan hunda isiniif himaa turre garuu halkan ofiisaatii raga ofitti bahee jechuudha. Namni halkan keessaa sa'a afuritti kaadiree guutuu 4 kiilootti yaamee kallattiidhaan laayivii miidiyaa Itoophiyaan qabdu hundaan dabarsaa ture. Wanti ni dabarse wanta sodaa agarsiifni yookaan kaadireeleen isin argaa turtan hundi miira akkamii keessa akka turte argaa jirtan jira keenya. Inni kun akka titaa. Maali jechuudha? Kana jechuun maali jechuudha? Bannu banna malee isinis asii hin baddan. Gara takka hin deemtaniidha laa? Doorsis naqa jirummoo beeka. Abiyyi Ahmad jechuudha. Kaadireen takkattiin akka jalaan deemne. Maaliif? Yoo kaadireen takka jalaa deemte salphata. Kophaa isaa mana dhaa keessatti tortora. Kaadiree hunda isiitti irraa paaspoortii akkatti walitti guuree mataa qabachiisaa jira jechuudha. Gara takka socho'uu hin danda'an. Hanga dandeette hanga lubbuun kee badutti falmadhu jechaa ni jira. Waamicha biyya guutuudhaaf kennee jira immoo waamicha dhiheessee jira. Hundi isaa akka gama waraanaatti ce'ee waraana kana waliin waraanuuf yaamicha guddaa godhee jira. Sinigalee haasaa isaa keessatti kadhaa hedduu godhe. Waan biraadhiis namni hanga itti zoore jabeenna waa'ee lola walloo naannoo lola wallootitti ame faranjiitu akkas godhee faranjii wajji akkas faranjiin hidhatteetiniin Itoophiyaa loltii ajajara kenna. Faranjiin hidhatteetiniin wayyaana loltii ajajara kenna. Mee mootummaan hanga naga'u yoo akkana dubbatu hin qaanfatu tokko inni bira asumatti deebi'ee maal jedhaa waa'ee waraanuma kana irratti. Nadi baawara mootummaan kun dhugaa rabbiitti itti soora jechuun sadarkaa mootummaatti gaafa akkas xiqqeessa yaadu na ajaa'ibsiisa beekta. Mootummaa ta'ee maal sodaan mootummaa dhami ejjennoo qabaatee maaliif akka gootatti itti naasofne raayyaan ittisa biyyaa yookaan inni faarsuun kaa caalaa bultumee faarsaa turan sun eessa dhaqe yeroo kan eessa baasaa dhaqe maa uummata isa barbaachise maa hojii mootummaa naannoo Amaaraatiif iddoolee adda addaatti dhaabbatte. Finfinnee keessatti maaliif masara keessatti jara sayyaamuu barbaachise halkan sanii kana jechuun kokkeetti qabamee jira jechuudha. Ammas harkan kenninu hin sodaatinaa jedhaanii bara waan biraadhiisa kaadireedhaan hatti furu minim yellem hatti danaa garuu. Argitee hin sodaatinaa jechuun maaltu fide namni tokko akka wannoo sanii akka jaldeessa bileencamoo maal jedhamu sanii si nyaadhu sodaatinii hin nyaadhu tana maaltu fide waan jedhamu jira hin sodaatinaa tana maaltu fide. Haalli amma deemamaa jiru haala hamaadha jechuudha. Woboo fi tiibbelle farka ol keessa naqattee hanga Finfinnee seenuudhaaf barabaraa jirti. Baay'isoo Finfinnee warra hidhatetu keessa hin jirre malee juunta yookaan wayyaane fi shanee jedhanii gayyaama yookaan woboon jechuudha. Akkatti jiran Finfinnee keessa. Hidhatanii deeman garuu maaliif karaa xaragaa jiran ijaan karaa xaraydha dura bakka tokko seenuudhaaf. Baay'isoo amma maaltu jira beektanii Abiyyi. Hin badaa yoo jettan akka itti baduun qabu. Hin taa'a yoo jettan illee immoo rakkoodha. Amma akka ani shakkaa jirutti namichi kuni kaadire mataan walitti naqee walitti qabee hidhachiisee ofirraa lola jechuun waan duratti fakkaata. Maaliif beekta? Kaadireen hundisiitu sodaa keessa galte. Namni paarlaamaa keessa taa'ee akkatti taa'u maa inni jara kenna. Paarlaamaa keessa takkaa paarlaamaa akkatti taa'u margitanii hojjetaan mootummaa takka iskiriiptoon qabatee argata akkatti. Kana jechuun yaaddoo guddaa. Waan san akka isaan dirqamsiisee yaametu mul'ata. Taayyee danda'a ho'ee isa deeme waan kana irratti maa callise? Taayyee danda'a callisee jira waan kana. Dubbiin callisuu taayyeetu illee isin adibdu. Maaliif isiniin jedhe? Sodaatetii miti. Amma duras sababa inni miidiyaa irratti waan adda addaa malsimitti yookaan deebii namaa deebisuuf jibbamee waan jiruuf of bare. Namni of baraa deema. Mootummaa kana. Ani laa namni tokko maallaan jedhame itti ta'a. Akkamiin waa'ee wayyaanee dhufuutu hin gammaddi. Wayyaaneen 4 kiiloo seenuun hin gammachiisu. Kan na gammachiisu diina Abiyyi kan jedhamu guyyuu achirraa bu'eedha. Maaliif diina ta'uusaa wanti ani wabeeffadhe hayyoota Oromoo gootota Oromoo har'a mana dhaatti irra taa'ee diina narraa waraanaa jechuun hin qaanfatu. Mootummaan akkanaa yoo jiraate maal naa godhaan? Maal na fayyada?
fayyada bu'aa takka hin qabu jechuudha. Bade haa badu abbaan fede diinni inshaallah Israa'eelii dhufee haa bulchuu barbaade. Goota Oromoo hayyuu Oromoo irra taa'aa biyya sanna gargaaraa waliin dhaabbanna jechuun qaanyii guddaa. Humna hiite diniin humna kan barbaadde haa aboo. Wayyaan deeggarsaa miti. Gaafa wayyaan illee qabatte woboon mataa ofiitti biyya ofii bulchachuudhaaf deemaa jirti. Waliigalteen kan namas kana Oromiyaa woboo fi wobootu qofatu bulcha. Itoophiyaan immoo abbaan barbaade haa bulfatu inshaallah faranjiin dhagaa bulchuu barbaade. Akka biyyi faranjiin dhufee nu haleele jedhe san faranjiin maal faranjiin eessatti lukaan deemtetti hidhatti biyya ofii dhufu faranjiin hidhattee deemtu gurraachatu biyya siitu tiisa. Kana jechuun dhiphina ibsa ejjennoo jedhanii halkan booyaa bulanii baay'ee tokko addunyaan itti qaanfatte waan inni jire keessa waanta kan dagadhe. Gaafa ani helikoopteriidhaan maqalee haleelu jedhe gaafa ani helikoopteriidhaan maqalee haleelu mootummaan addunyaa hundinatti dawwalee na doorsisaa ture har'a gaafa jarri nu haleeltu maana nu tokko naa bilbiluu didee jedhee tiniin haasaa ture namni akkana jedhaame maana bilbiluu didanii maana addunyaa mirga hin qabdu abbaa barbaadde bilbiltee abbaa sa'a barbaadde dhiisu badiin hojjetaa jiru kan odoo argan si haleelanii maal osirraa dhoorginaa jedhanii ni barbaada namni tokko bilbilli tokko natti hin bilbilamne jedhe san dura garuu gaafa maqalee haleelu. Biizii na godhanii biiroo keessaa gad ba'uu na dhoorganii jedhe mootummaa akkanaatu biyya bulchaa jira quba qabaadha Oromoo mootummaa waraan of danda'aa hin qabne mootummaa humna leenjii gahaa hin qabne mootummaa ammas ofiin ijaarre mootummaadha jennee wanti isa jala boonuuf takka hin jiru inshaallah tiipelee fi miti sirni miliinik lafaa ka'ee yoo barbaade haa qabatu nu ka barbaannu hayyoota keenya manidhaa baasuu Oromoon ofiin bulu Oromiyaan. Mirga ofii akka barbaadetti wabeeffattee jiraachuudha. Mootummaa kanarratti garuu wanti tokko jiru. Tiippeellee gaafa aangoo deebite jalqaba maal akka gootu beektaa ija dures hin deemee jira. Sirna Abiyyi gadi qabee ijaare kana balleessa. Sirni Abiyyi gadi qabee ijaare maa inni sirna duraanii sirna miliniksan gadi qabee kan ijaare hin balleessan jarri tokko farratti. Maaliif? Waan jarri isaan uummata Tiippeellee fi uummata Tigraay gochaa turan. Duguuggaa isaan irratti raawwachaa turan san uummanni Tigraayitti dhiigii qabatee jira. Rakkoon isaan Tiippeelleef rakkoon guddaan kan qabdu eenyurraa uummata warra miliinikan irraa qabdi. Rakkoo guddaa irraan gahaa turan ijoollee isaanii gudeedaa turan ijoollee isaanii cafacafaa turan waa hedduu gochaa turan jechuudha. Kanaaf bira dabarfataa jiranii haalli biyya keessa jiru haala hamaa akkanaati woboo fi Tiippeelleefiin gatta'aa jirtu ammas magaalota hedduu to'achaa jiranii. Woboon bakka hundatti of qopheessaa hunda caalaa akka woboon of qopheessuuf gorsi nu goonu maal inni gaafa mootummaan kun gara ce'eetti kan ce'u taate hireen uummata Oromoo kun akka dabarfamnee hin kennamneef gadi dhaabbatanii hojjechuu wal ijaaruu yeroodhaan kana barbaachisa jechuudha. Egaan daawwattoota hordoftoota keenya haala biyya keessa jiru kan qabatamaa isin biraan kan gahaa jiru Anreedii Adam Tuubi ammallee odeeffannoo biraa odeeffannoo ammeetii fi oduun ammee yookaan dhufu taate irri barraa kaane. Akkasumas hojii kennarraa kaanee isin biraan geenna. Sababni isaa saba kanaaf yeroon dhaabbatan amma sagaleedhaan sagalee rasaasa caaltiyaa jira kenna. Jawaar Mohaammed bara 2013 irraa eegalee sagaleen Oromiyaa bilisoomsee ture. Mootummaa irra nama nyaatu kanatu bilisummaa nu gonfanne dhahee nu jalaa gurgure malee quba qabaadha. So sagalee ta'uun tuffii isinitti fakkaatiin waan xiqqoo isinitti fakkaatiin waan guddoodha. Mootummaan maal jedhe galeessa mootummaan mataa isaa. Miidiyaan badiin inni hojjechaa jiru guddaa dha. Maa inni badiin inni hojjetu biyyattii akka doorsisa adda addaa keessa galtu taasisaa jira jechuudha. Waan akkasii dubbate osoo wanti nu haasofnu kun isa haamilee cabsaa akka isaan teeshina keessa galan taasisaa. Kanan isiniif dhaama daawwattoota hordoftoota keenya turtii waliin gooneef galatoomaa isiniin jedha ulfaadhaa nagara naa tura.